وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه صلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله على النبي يا ربي انت الجد الفتح صلى الله على كان قولي سادين فارس دبتي صلى الله على سميت الوامي ولين دبتي صلى الله على خلقي بلدي إنسان رقدي وفي جالتي جال جيفتي بك ولا عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله على رحمة نرقي الدنيا مرات الله على إماما بيوتا تنفل درا الله على أشرف الخلق شفيع الورى الله على لقى في درا باسن غرغرا نمني سان الرفيع الرابر الحمد لله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة تكينيا كم جرتنا قالا الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا أنت يا رب سبحانك اللهم وبحمدك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ختمت به النبيين وعليت درجته في عليين. وبعد يا إخواني وأخواتي وأحبتي بقربين يوانان إسنجي كم بكيو جرتن كم بهجرتن كان ليها جرتن كان كابا جرتن كاني كبا جرتن مرتكي سنو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرتكي سنو سنين جدا سلامتها كيسنين. شكرا الفادة إرقا قباب دون وهي ولد برفت شيفنا واليادة شيفنا أكما بيكمو الدنيا دي بيتو هركا قبا إيجا سبحانه وتعالى همان هما فكاته دفو فهو هذه أكما شرين إسا أمة شريرة شريرة إتي أمة غاري لا في سموان غاري لا وانا جايباتي همين ساقفا هاسا أولا خيرين نقبو منغرو همين أجايبا الراها سمنا خيري سا خيري نقبو همان تكو يرورو فودا أكنا خيري قباتا akkuma hamaa qabutti khayrii qabaataa jennee waan tokko waan lama qofitti daqiiqaa gabaabduudhaaf muraasaaf wal yaadachiifna jechuudha. Fin seene ulaa kana immoo rabbitu nuu saaqe ulaa itti wal arginu ulaa ittiin addunyaa wal agartu kana rabbitu nuu saaqe. Tabaarakallah jazaakumullahu khayran ulfaadhaa galatooma. Hawaasa keenya ummata keenya nuti rabbii koronaa uume sodaanna malee koronaa miti kan nuti sodaannu. koronaan dhukkuba waa tokko nu gochuu hin dandeessu. Wallahi alazim koronaan isiin waa tokko nu gochuudhaaf humna sin qabdu dandeettii sin qabdu mirga sin qabdu. Ammoo jeeshi rabbiiti jundii rabbiiti. Jundii rabbii immoo waraanni rabbii immoo bakka itti ergamte dhayti in ooltu keessaa nu of olchi jena malee nuti jundii rabbii kanaa waliigala isaa akkatti balfinuun qabu khayriin ni hojjete irraa immoo dhiiro ati dhukkuba faarsitamoo dhukkuba faarsaan jiru balaa yeroo dhufe hawaasa hunda walitti fuudha. Balaan qajeelaaf jallataan jedhu hadiisa rasuulaati. Balaan yeroo dhufe
inni kun qajeelaadha, inni kun jallataadha, inni kun hamaadha, inni kun gaariidha, inni kun gowwaadha, inni kun abshaala jedhu balaan yeroo dhufe. Garuu gingilchaan Rahmaan guyyaa akhiraa jira. Kan inni gingilchee keessaa fudhatu hamma ofii keessaa fudhatu. Kan inni gingilchee warra rahmataa gara rahmataatti dabarsu. Hulaan gingilchaan Rahmaanii achi jira malee duniyaa irratti walumatti nama fuuti. Laakiin fuudhaan isaa kun akkamii? Walitti nu fuudha yeroo jennu kun akkamii? Dhukkuba koronaa hawaasni islaamaa sodaa warri rabbitti hin amanne sodaachuu hin qabnu. Kanuma qofa walii dhaamufani. Sodaa warri rabbitti hin amanne miti kan nuti sodaannu. Rabbii maal fuudheen fuula kee dhufa laataa? Yaa Rabbi khayriitu nun hojjetin diqqoo na fuutii jechuu sodaachuu qabna malee nan du'aadhaa sodaannaan amantiidhumatu nuun galini. Rabbiin keenya kan nuti amannee dhiifne osoo hin ta'ini kan nuti biratti of amannullee. Rabbii na nyaachisu, rabbii na obaasu, na obaasaa kana yaqiinaan biratti of amanna. Rabbii isaa jecha jiraannu jennee isaaf jiraannee yaqiinaan isa biratti of amanneetiyyi sana booda immoo Rabbii biratti of amanne sana ani hoo amantiin keenya biratti amanamaadha, si biratti of amanadheeralleedha. Amantiin keenya biratti amanamaadha. Moo eega dhukkubni dhufeen si yaadadhe laata? Moo eega dhibdeen na qabatteen si yaadadhe laata? Rabbii gaafa bal'inaa ati yaadatte gaafa rakkinaa si dhaqqabata biiznillaahi ta'ala. Kanaaf hawaasa keenya sodaa warri rabbitti hin amanne miti kan nuti sodaannu. Sodaa maalan fuudhee fuula kee dura dhufaati malee. Sodaa maan du'aadhaa sodaannu miti. Yeroon ammaa kuni dhukkubni kuni ofiisiitiifuu ergamtuudha. Ergamtuu akkamiiti yoo jettanii ergamaa duruusun wa cibra darsiidha waan nu barsiifti irraa waan nu guduunfachiifti wahirraa guduunfanna. Yeroo har'aa kana keessa alhamdulillaahi rabbil aalamiin lolli sooriyaarraa dhaabateera. Yeroo ammaa kana keessa lolli yamanirraa dhaabateera. Waraana rabbii hin mul'annetu waraanni nama waraanni ummataa inni mul'atu dhoowwuu dadhabee walirraa wal dhorkuu dadhabnaan waraanni rabbii inni nikuleeriin dhiya ta'ee baatti dhahuu hin dandeenye mana dhayxee abbootii nikuleeraa manatti qabdee jennaanii biizii nurraa gootee jennaan rasaasa jalaa nurraa achi qabatanii yeroo ammaa kana keessa ummanni kaleessa reefka keenya owwaalu har'a reefka ofii owwaaluu hin danda'u. Addunyaan kaleessa ilaaluudhaafuu DVJ guuttatee hawaasni keenya sababa rakkina biyya keessaatiif guuttatee achi yaa'u hadha reefka ummata isaa reefka hawaasa isaa awwaallachuu hin danda'u. Awwaallachuutti mirgan qabu. Dhukkuba hin mul'anne jeeshii rabbii hin mul'anne kan yeroo dheeraa rabbiin sabaree obsee ummata hindiitti dhumu, ummata baangilaadeeshitti dhumu, ummata boormaatti dhumu, ummata Falasxiinitti dhumu, ummata rola Jazaa'iriin keessaa kan namni nama ofii filatee yoo koronaa fiduudhaaf ta'e dhugumatti tokkittiin zulmii Muhammad Mursii irratti hojjetamte qofti nuuf geessi. Zulmii isa irratti hojjetame kan hawaasni filatee dhibba keessaa meeqaan sadarkaa tarkaanfatee bahee jennaan hawaasni kooti jedhee keeyyannaan lakkii keessani malee keenyaa miti jedhee warri dhihaa zulmii hojjetee dhufee irraa kaase. Asirratti wanni isin hubachuu qabdanu zulmii eenyuutiyyuu nama amantii qofaanii miti. Zulmumti ilma namaarraa nuti warra ilma namaa zulmii ilma namaa hundayyuu balfu. Maaliif jennaan diinii keenya nu dirqa. Diiniin keenya zulmii ilma namaarraa kan itti balfu adlii hojjechuu keessatti Umar ibn al-Khattab Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam sareen kara laal diiniin amantiin nuti itti amanne kun amantii mirga nama, mirga lafaa, mirga qilleensaa, mirga bishaanii, mirga waan uumaa taate hunda hayawaana tiksu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa fatihii makkaa guyyaa fatihii makkaatiif deemanu waraana nama 10,000 wajjiniin jira. Namni 10,000 kun osoo deemanu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam imaama ta'anii kallattii isaan deemaa jiranuuni karaarratti waraana dhaaban jarana dhaabadhaa waan halaalaa argee jedhani. Waraanan halaalarra argee wahin halaalarra argee dhaabbadhaa waraanaan jennaan nama kana hunda irraa dhaaban. Irraa dhaabnaani maaltu mudatee jedhe waraanni ajaja amrii guuttata hattaa gaafiillee isaan gaafatu malee in dubbatu. Waraanni maaliif hin jedhu isaan dhaabbadhaa jennaanii numa dhaabbata malee kanaa sanaan jedhu maaliif jennaan tarbiyamaadha leenjifamaadha waraanni isaanii.
waraana leenjifamaadha, ummata leenjifamaadha, ummata tarbiyaa qabu, ummata gaafatee deebideeffachuu qabu akka itti gaafatamuuf bakka itti gaafatamutti. Waraanni kun maaliif dhaabbate jennaan sareetu karaa irratti dhalte. Ajaa'iba rabbiiti ilaala. Mirga ilma namaa arraa addunyaan guutuun sababa mirga namaa zulmii addunyaan guutuun walga'ee jennaan yeroo hadhaa kana keessa sababa isaa balaan argame kana amantiin islaamaa subhaanahu wa ta'aalaa mirga sareetu karaa irratti dhaltee jedhanii rasuulli irraa dhaabbatanii. Egaa duuba maaltu malaa jennaan rasuulli namoota 10,000 wajjiniin deemaa jiru kana saree tokkittiidhaaf jecha ilmoo sareetu jalaa rifatee fiigaa, ilmoo sareetu isa hoosifataa jirtu haadharraa baaragaa. Mee shuubu billaahi alaykum yeroo hadhaa kana keessa akkamitti farda keenya fe'ataa jirra, akkamitti gaangee fe'ataa jirra. Yoo azaabaa wanni nuti harree irratti, farda irratti, gaangee irratti, beeyladaa irratti hojjetaa jirru qoftiin yoo maasiyaa, yoo yakkaa, yoo rahmaanuu hambiraa ta'e malee kunuunuuf ga'a jechuudhaaf hin jedhe. Haala namni abbaan manaaf warritti waan inni wal godhaa bahe haala inni itti hin jiru, warri waan beeyne, warri sadarkaa haadha manummaa hin beeyne waan inni itti wal godhaa jiru manni alakkaa'u isa. Amma mirguma gabaabduu tokko waan zulmii irraa wajjiniin haasofna, zulmii addunyaa kana irratti hojjetamaa jiru nurraa kaasee jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hayawaana tokkitti isaayyuu saree nuti tuffannu saree jennee warra rabsinuun sana rasuulli alayhi salaatu wassalaam irra dhaabbatanii waraanni kun hundi sahabaan kun hundi irraa karaa kallattii cabsatee karaa biraatiin bahee karaa makkaatti qajeelee jennaan sareedhaaf jecha ilmoo sareetu hoosifataa jirtutu rifatee haadha gadhiisee rakkataaf jecha rasuulli kallattii irraa jijjiirsisanii karaa biraatiin cabsata bahee boo waraanni. Shuufu billaahi alaykum waraanni ilmoo saree akka itti ilaale ummanni islaamaa adli eegu, mirga eegu, akka inni ilmoo namoomaatii miti, namni waan biraati. Eega sareen akkana taate namni akka miree sallallahu alayhi wasallam, eega namni akkana ta'e, eega namni ilmoon hayawaanaatu sadarkaa kanatti islaama biratti eegamte namni hoo akkamii. Shuufu billaahi alaykum gaafa Umar ibn al-Khattaab dubartittii gaafa Sa'ad ibn Waqqaasi gaafa amiiraa Masrii dhaqu lafa badiila lafa madrasaa fi masjidaa barbaadee dubartittii kiristaanaa tokko lafa bakka isaa fuudhee mana ijaarsisee fi iddee kanatti galii lafattii kana masjidaaf madrasaadhaaf barbaanna jennaan dubartittiin sun rasuula rabbiitti ergattee amiira mu'minaa Umaritti ergattee ani mana sinnaa ijaartan isin barbaadu, lafa koo kanas gadhiisin barbaadu, ani amantiin koo kiristaana, lafa kanan barbaadaa, mana kan koo kanan barbaadaa jennaan manni si diigamee ture. Umarii madrasaa ijaaramee jiru, masjida ijaaramee jiru kaasisee buqqisiisee cabsee achii balleessee mana dubartittii kiristaanaa sana bakka inni irraa itti ijaarameef sana bar fagoollee miti waachuma dhihoodha. Akka siiraan agarsiisutti achirraa kaasanii dhufanii mana isii sana ijaaranii fi adilii akka teeku. Kana jechuun har'a addunyaan ummanni Yamaniin keessa ilmoon Yaman haati ilmaan akka itti hoosifattu dhabde, haati ilmaan Sooriyaa bakka isiin jirtuu fi akka isiin itti jirtan beeytan. Har'a koronaan gabaabduun qalloon kun biyya isaanii keessatti mana isaanii keessaa isaan onsite. Laal jiranii Nikuleeraanii asitti nu fixuu hin danda'u, achitti koleeraa rabbii jeeshii rabbii ofirraa dhorkuu hin dandeenye. Waraana gabaabduu kana waan xiqqoo hin mul'anne kan ofirraa dhorkuu hin dandeenye. Achitti immoo achii asii immoo nikuleera baha dhiyataa'ee baha dhawu tolfatanii jennaan asitti muttuq taanee ilaa irraa amata meeqa dhumna. Laakiin rabbiin sa'atii fedhe bakka barbaadetti akka barbaadetti yeroo hadhaa kana keessa subhaanahu wa ta'aalaa waraana isaa ergee jeeshii isaa ergee isaan mana keenya keessa jiraachuun wallaalchifnaan mana isaan keessatti ru'ubiitti naqee sodaatti naqee jiraachuu wallaalchisa. Idan arrahoo yoo biyya keenya dhufee hoo akkam taana? Nuti ummanni islaamaa nuti warri rabbitti amanne immoo akkam taana? Warri rabbitti amanne immoo akka nuti taanu yoo nutti dhufte shahiideedha. Manatti nuu dhufe hin argannu. Shahiidummaa isa silaa barbaaddannu rabbiin manatti nuu fide wallahi warra sodaatu wajjiniin sodaachuu hin qabnu. Kanuma qofitti walii dhaamodha. Warra sodaatu wajjiniin sodaachuu hin qabnu. Akka of eeggannoo asbaabaaf guuttannaa laakiin yoo arganne immoo shahiidummaadha. Ragaan itti qaba. Mu'aaz ibn Jabal ahadu gurguddoo sahabaa gurguddoo keessaa nama beekamaan Mu'aaz ibn Jabal kan yeroo waa'in hadiisaa ka'e, kan yeroo waa'in amiirummaa ka'e, yeroo waa'in adlii ka'e, yeroo waa'in amanamummaa ka'e maqaan isaa ka'u Mu'aaz ibn Jabal rabbiin isarraa haa jaallatu
رسول عليه الصلاة والسلام كورونا داندوتا كورونا غافا سنا مقان ساجرا وسنان جتني طاوني داندوتا جدي رسول طاوني جچون كورونا جچود كوليرا داندوتا إما فام بيا كينيات دوتا جناني رسول أرك رسول ربي لك دونغته أرك ساني لك كابه دونغته مال جنان ننرغت مو نرغت وان كان ديرو تمل كامو ملكاو شوفت كيف ونينو تغچو قمنو نما ميك انزلمي ملات ساعتي كان فرسانو كني ربين ساعتي توبه ساعتي نو تيغر ساعتي ديبي نو كني فرسا دكون هنرغن فرسا ككنا إلا واني دفتي أبافوتي أفوتو أبادي فتي هديفتو خيري سينو جتاجر وارجاجر يروح داكنا كيست وري إيطاليا كيست جرو بيتاني أزانين تكاتا كتير رومان كيست الأجامين بيكو الرومان جبابجو تقولي أرجيرا أزانين تكاتي الأجامين بيكو لكن هر أزانين نيذرلاند بيجي سنة أزانين بيجي جنان غوري أمة أزاني بيكو غوري أمة أزاني إيبوتي داجاجر مدريد وقادي بس الديت بلشين أمة إسلاماتي بودي مقالنا أندلس غياكور نندر بكنيسين أزاني جل قبله سبحانه وتعالى كورونا في أزاني إغاني نو باسيسي لكو بغلتي فتان جرو يو إسين دفتمونو تشهيدي دا بإذن الله تعالى أما ستو مالغون أما ستي كرا ربي كيني هادبين أما ستي توبا ربي كيني برهاد بربادن ربي كيني نراك إيبالا ربي كيني نرافرت ربي كيني ربي أغهاد ربي كيني ربي دعائي مظلوما لفن بوفني الرئي ممان يتيم ورا سوريا الراهك إيه فجرة الرئي ممان إجولي يمن ممان إجولي فلسطين ممان إجولي بكددات عذاب ما جرتو كورونا بيزي غورتينان همو مكانا سغالي رساسا ربا كرفتو ربدي هركونو سبحانه وتعالى هركونو جولين نغا ربيتين تا اجرتي كناف ونو تغچو قمنو حواسا ددبا بيي كينيا اكوما سين بيتانو باديان كينيا ركتاد كان وني ول كانوا نجرو وني ول كابنو في سنجرو مسكينه وانت ابتي اكافي والغرغاري ولي قوتي ولي باتي جدي غلي نياتا kun shakkii tokko illee hin qabu dhiiroo hawaasni kun wal malee hin jiraata dhukkubni kun yoo hawaasa keenya keessa dhufee galeen in of folchaa inni jedhamu in of folchaa jechuutti nama rakkisa maaliif jennaan hawaasa an keessatti guddadhe hawaasni keenya warri baadiyyaa hundi keessanuyyuu wal beeyna dallaarraan uffata walii ergisee walirraa uffata wallahi alazim hawaasni keenya uffata walirraa ergisee hawaasa uffatu wallahi alazim uffata walirraa ergifateeti أنا إجا جرين يسمو أنا وفتا وللرا دلاران إرقفتيتي هي هذا أبلو جديت قندو وللرا إرقفتيتي ميدانيت سفرت وللرا إرقفتي إتنقبادكت هواسا والملي جراتون دنديني كنافو ربين سبحانه وتعالى الرافو جنيدو آي كدتا همي فرق أبدو همي قندرا وانت قبدو دبينا كدرتين جرتو أهلي كتب البليتي واني نباتي تقو لما نياتو واني نباتي تكو أرجلفتو أكاين نجابان إني منان ألتكو داك تجنان كينيا بادياني هم ما أرجعت نياتي تيجي ولي كوكو دجرات هواسني باديا نيات أفا والكائ هواسني باديا أكور رما قالا كنا دلاي جارة تجيب بيت الفتى أكلم لتين أولي تنقل لتيمتي كان نجرات مني سامنا أولاد مني ولا منا ساتي أكلم تبينس أكلم تياتجينيس كنا جناني يا هواسكين مني كينيا مسكينة رب الرانو فقبو مسكين تتي كينيا نتهم بينا كاليسس تكادر بيفين بيكو كاليسس تكاتي كتي أكنا ماتي غم مديا شكتي يو كاني جتهم بيكو جبريد أفور وقاتي وان قبرو جدي وقاتي ياد يو كتابي أواسني سن اسم سنة كان إنني إن شاء الله ورحمن جدي هم ربي سنغرغاريني ماتي كسنة تدولاتي ريال ربتك دولار ربتك وكم بكجرتو ماتي كان كي أكن نتافي كم تلاتو كتيدا كتوردن ديس إني ولا راف كنا ولا را إرجسين جرانجرو ماتي كن سين جراجر ولا قبا نياتو نمبي كافني تكا ولا باديا قبا إسا أبلو ركتاجي راي روجدنو ولا رك أول غافتو بيع حواسك اللي نسكنا كيسة تقدنن ومبينا لك أي أبلو كون ركتاجي رالات والله العظيم سيناتو كون أنو كره ديدو بكجرم تتي سيناتو دوري تكو لا جركين يراد أجيني أبلوتو يفونن كجيلي أبا أبلو كوجي ساني سانغا قطة تاجرو رفي جنان وتون سانغا لما قطة تاجرو أتفون كجيلتي أبلو كوجي سانغا أرك أوتر راهيكي أتشتك عليه في أرودان ديمي إيدي يديني أتشتك عليه في فونا مدن دي سباد دوغالي أمتا راد ألننو والله العظيم والله وبالله وتوسلا أبا كورا وكاني نموت غرغدار راسلا كان ونكاسي كون حسنا كان يكون دبر فتشو باتي ودود أغاتي قفتاتي
egaa hawaasa kanarraa uummanni tarii rabbiin immoo balaadhuma akkanaa kana uummatuma rahmata walii godhu kanaaf jecha nurraa achi qabamti biiznillaahi ta'ala hawaasa kee yaadadhu nuti hoo sodaa uummanni rabbiin in sodaanne sodaachuu hin qabnu akkam ta'uu qabna lee jennaani dhufteetti taanaan hin shahinnaa wanni nuti sodaannuuf hin jiru wallaahi akkasi yoo dhufteetti ta'e ammasitti tawbaadhaan istighfaaraan sadaqaadhaan du'aayiidhaan ibaadaadhaan rabbiin mana isaa keessaa bar nuti warra gartee bijjilla hudhuma masjidatti deemu haa ta'u malee warri salaataaf dhaqu xiqqoo taanaan rabbii masjida isaa keessaa nu ari'atee jira amma masjida calluma jedheen ba'u bar namni rabbiin nama isatti amanu mu'mina haqiiqaa qabaanna wanni inni masjida irraa baasuuf hin jiru amma nutu dhugumaan rabbii keenya bira dhaabataa hin jirre mee yaa warri nagaa walitti hin qabne obboleessa keetiin yeroo dhuma ammaa kana keessa akka rabbiin kee boru sii dhiifnaan kadhattee bira argattu yaa baluu ko sittan balleesse waa tokkoon ta'u rabbiin izzaa sii damala bal rabbiin ol si fuudha malee sin xiqqeessu mee awfinaa jedhi hattaa yoollee inni sun sitti balleesse ati natti balleessite hin jedhiniitii isuma sitti balleessee jiru anuma sitti balleesse sitti fakkaatee jennaan naan jette wallaahi mee awfinaa jedhii isani sitti balleessee jiru tuu beeytu anuma sitti balleesse fakkaata duwwaa ati narraan fagaattu abadan duwwaa kana hunda naan hin ooddu abadan duwwaa kana hunda bakka kana hin geenyu anuma tuyyuu siif gaarii miti ati naa gaariidha situyyuu anatu sii gaarii miti malee ati naa gaariidha jedhii meme waa tokko wanta ati kuftu hin jiru rabbiin kee ofitti si qaba sii jecha yoo ati rabbii kee biratti waa kaayyattee jette sii jecha rabbiin rahmata nuu godhee balaas waan dhufu hundayyuu nurraa ittisaa dhukkubni kun dhukkuba nuti amba rabbiin hin sodaanne miti والله شهيدنا والله شهيد ما على تبر بعد تاتو رسنا ربي منتنو في دتا مالتو بيكا أكا لازم نجبر رسول الله كيسر أنغتي أبشر أتبر كوليرا دان يوكا كورونا دان يوكا نيمو ولا طاعوني دان شهيد جنان رسول ربي لك أركساني كيسر أنغتي رضي الله تعالى عنهم هم كانوا ولت دبر فتشو في صدا أم ببرا صداتو هنك أمنو كانوا ولت الأمنا في حواس براتي وجنين صدا أكتو قوميتي كانوا تصدانو نوتي ربي برا مالم فوري ديم ناجنيتي كانوا تصداتو كم مالين وانتم فودي رحمن برا كو جچو كانوا صداتو كم أنيو فنه متلاتا استغفار كمين انجدت إلاتا مي ربي مو بيچورا جدي سركتين تفتو اتي تقودا هم نان قبل جدي سركتين تفتو اكتسي امه بك رحمن اكتسي خلقته بك رحمن كناف حواسكين والفادا غلطوما ربي سمبرا sin hatiksu nagaadhaan maatii keessanii kan wal agartan isin godhu warri biyya jirtanus immoo biyya keessatti khayriin isin toolataa jirtan wanni isin bira dhaabbataa jirtan hunda isaanii rabbiin anaaf isiniin jedhu wabillaahi tawfiiq السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والفادا قالتو ما بولي وانكية جزاكم الله خيرا هنغنما ولتي دامنا جتشو رافي إيقا قمنا الرسلا بيك بداتي نتما وامم قفان كينيا تاتي دويتي بيك كينيا يوم تكانو باتي أمبتو فوني سيجر رتياتي أمت كينيا كان قبر ماندم أفتي بيا سرابا وندر كماتي تاتي أكسي ربي بيك سنتي سنادي بسو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله على النبي يا ربي انت الجد الفتح صلى الله على كان قولي سادين فارس دبتي صلى الله على سميت الوامي ولين دبتي صلى الله على خلقي بلدي إنسان رقتي وفي جالة جيفتي بقى ولا عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله
رحمتان ارقي الدنيا مرات الله ولا إمام بيوتا تنبول درا الله ولا أشرف الخلق شفيع الورى الله ولا لقى في درا باسن غرغرا نمني سان الرفيع ورا الحمد لله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة وتكينيا كم جرتنا قالا. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا أنت يا رب. سبحانك اللهم وبحمدك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ختمت به النبيين وعليت درجته في عليين. وبعد يا إخواني وأخواتي وأحبتي بقرب يوانان إسنجي كم بكا يوجرتن كم بهجرتن كان لهجرتن كان كابا جرتن كاني كبا جرتن مرتكي سنو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرتكي سنو سنين جد سلامتك سنين. شكرا الفادا إرقا قباب دون وهي ولد برفت شيفنا وليادة شيفنا أكما بيكمو الدنيا دي بيتو هركا قبا إيغا سبحانه وتعالى همان هما فكاته دفو فهو هذه أكما شرين إسا أمة شريرة شريرة إتي أمة غاري لا في سموان غاري لا وانا جايباتي همين ساقفا هاسا أولا خيرين نقبو منغرو همين أجايبا إرها سمنا خيري سا خيري نقبو همان تكو يرورو فودا أكنا خيري قباتا akkuma hamaa qabutti khayrii qabaataa jennee waan tokko waan lama qofitti daqiiqaa gabaabduudhaaf muraasaaf walii yaadachiifna jechuudhaaf hin seene ulaa kana immoo rabbitu nuu saaqe ulaa ittiin wal arginu ulaa ittiin addunyaa wal agartu kana rabbitu nuu saaqe tabaarakallah jazaakumullahu khayran ulfaadhaa galatooma. Hawaasa keenya ummata keenya nuti rabbii koronaa uume sodaanna malee koronaa miti kan nuti sodaannu. koronaan dhukkuba waa tokko nu gochuu hin dandeessu. Wallahi alazim koronaan isiin waa tokko nu gochuudhaaf humna sin qabdu dandeettii sin qabdu mirga sin qabdu. Ammoo jeeshi rabbiiti jundii rabbiiti. Jundii rabbii immoo waraanni rabbii immoo bakka itti ergamte dhayti in ooltu keessaanuu of olchi jena malee nuti jundii rabbii kanaa waliigala isaa akkatti balfinuun qabu khayriin ni hojjete irraa immoo dhiiroo ati dhukkuba faarsitamoo dhukkuba faarsaan jiru balaa yeroo dhufe hawaasa hunda walitti fuudha. Balaan qajeelaaf jallataan jedhu hadiisa rasuulaati. Balaan yeroo dhufe inni kun qajeelaadha, inni kun jallataadha, inni kun hamaadha, inni kun gaariidha, inni kun gowwaadha, inni kun abshaala jedhu balaan yeroo dhufe. Garuu gingilchaan rahmaan guyyaa akhiraa jira kan inni gingilchee keessaa fudhatu amma ofii keessaa fudhatu kan inni gingilchee warra rahmataa gara rahmataatti dabarsu hulaan gingilchaan rahmaani achi jira malee duniyaa irratti walumatti nama fuuti. Laakiin fuudhaan isaa kun akkamii walitti nu fuudha yeroo jennu kun akkamii dhukkuba koronaa hawaasni islaamaa sodaa warri rabbitti hin amanne sodaatu sodaachuu hin qabnu. Kanuma qofa walii dhaamufani. Sodaa warri rabbitti hin amanne miti kan nuti sodaannu. Rabbii maal fuudheen fuula kee dhufa laataa yaa rabbi khayriitu nu hojjetin diqqoona fuutii jechuu sodaachuu qabna malee nan du'aadhaa sodaannaan amantiidhumatu nu hin galini. Rabbiin keenya kan nuti amannee dhiifne osoo hin ta'ini kan nuti biratti of amannullee. Rabbii na nyaachisu rabbii na obaasu na obaasaa kana yaqiinaan biratti of amanna. Rabbii isaa jecha jiraannu jennee isaaf jiraannee yaqiinaan isa biratti of amanneetiyyi sana booda immoo rabbii biratti of amanne sana ani hoo amantiin keenya biratti amanamaadha si biratti of amanadheeralleedha. Amantiin keenya biratti amanamaadha moo eega dhukkubni dhufeensi yaadadhe laata moo eega dhibdeenna qabatteensi yaadadhe laata. Rabbii gaafa bal'inaa ati yaadatte gaafa rakkinaa si dhaqqabata biiznillaahi ta'ala. Kanaaf hawaasa keenya sodaa warri rabbitti hin amanne miti kan nuti sodaannu. Sodaa maalan fuudhee fuula kee dura dhufaati malee
sodaa maan du'aadhaa sodaannu miti. Yeroon ammaa kuni dhukkubni kuni ofiisiitiifuu ergamtuudha. Ergamtuu akkamiiti yoo jettanii ergamaa duruusun wa cibra darsiidha waan nu barsiifti irraa waan nu guduunfachiifti wahirraa guduunfanna. Yeroo har'aa kana keessa alhamdulillahi rabbil aalamiin lolli sooriyaarraa dhaabateera. Yeroo ammaa kana keessa lolli yamanirraa dhaabateera. Waraana rabbii hin mul'annetu waraanni nama waraanni ummataa inni mul'atu dhoowwuu dadhabee walirraa wal dhorkuu dadhabnaan waraanni rabbii inni nikuleeriin dhiya ta'ee baatti dhahuu hin dandeenye mana dhayxee abbootii nikuleeraa manatti qabdee jennaanii biizii nurraa gootee jennaan rasaasa jalaa nurraa achi qabatanii yeroo ammaa kana keessa ummanni kaleessa reefka keenya owwaalu har'a reefka ofii owwaaluu hin danda'u. Addunyaan kaleessa ilaaluudhaafuu DVJ guuttatee hawaasni keenya sababa rakkina biyya keessaatiif guuttatee achi yaa'u hadha reefka ummata isaa reefka hawaasa isaa awwaallachuu hin danda'u. Awwaallachuutti mirgan qabu. Dhukkuba hin mul'anne jeeshii rabbii hin mul'anne kan yeroo dheeraa rabbiin sabaree obsee ummata hindiitti dhumu ummata baangilaadeeshitti dhumu ummata boormaatti dhumu ummata falasxiinitti dhumu ummata rola jazaa'iriin keessaa kan namni nama ofii filate yoo koronaa fiduudhaaf ta'e dhugumatti tokkittiin zulmii Muhammad Mursii irratti hojjetamte qofti nuuf geessi. Zulmii isa irratti hojjetame kan hawaasni filatee dhibba keessaa meeqaan sadarkaa tarkaanfatee bahee jennaan hawaasni kooti jedhee keeyyannaan lakkii keessani malee keenyaa miti jedhee warri dhihaa zulmii hojjetee dhufee irraa kaase. Asirratti wanni isin hubachuu qabdanu zulmii eenyuutiyyuu nama amantii qofaanii miti. Zulmumti ilma namaarraa nuti warra ilma namaa zulmii ilma namaa hundayyuu balfu maaliif jennaan diinii keenya nu dirqa. Diiniin keenya zulmii ilma namaarraa kan itti balfu adlii hojjechuu keessatti Umar ibn al-Khattab rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam sareen kara laal diiniin amantiin nuti itti amanne kuni amantii mirga nama mirga lafaa mirga qilleensaa mirga bishaanii mirga waan uumaa taate hunda hayawaana tiksu. رسول عليه الصلاة والسلام قاف فتح مكة قيا فتح مكة في ديمانو ورانا نمكم كل أن توجنين جرا نمنكم نكور ننكن أصو ديمانو رسول عليه الصلاة والسلام إمامة أني كارلتي ساندي ما جرانوني كرارتي ورانا دابن جرانا دابن وان هلالا أرجي جراني waranan halalar arge wahin halalar arge dhabbadha waranan jennan nama kana hunda irraa dhaban irraa dhaabnaani maaltu mudatee jedhe waraanni ajaja amrii guuttata hatta gaafillee isaan gaafatu malee in dubbatu waraanni maaliif hin jedhu isaan naabbadhaa jennaani numa dhaabbata malee kana sanaan jedhu maaliif jennaan tarbiyamaadha leenjifamaadha waraanni isaanii. Waraana leenjifamaadha ummata tarbiyaa qabu ummata gaafatee deebideeffachuu qabu akkatti gaafatamuuf bakkatti gaafatamutti waraanni kun maaliif dhaabbate jennaan sareetu karaarratti dhalte ajaa'iba rabbiiti ilaala mirga ilma namaa arraa addunyaan guutuun sababa mirga namaa zulmii addunyaan guutuun wal ga'ee jennaan yeroo hadhaa kana keessa sababa isaa balaan argame kana amantiin islaamaa subhaanahu wa ta'aalaa mirga sareetu karaarratti dhaltee jedhanii rasuulli irraa dhaabbannaan